Hariiroo Muslimaa fi masgida jidduu jirtu. Qajeeloo na dhaggeeffadhu. Maali hariiroon nama Muslimaatii fi masgida jidduu jirtu? Masgiidni ruuhii ummataati. Masgiidni bakka ibaadaati. Masgiidni bakka Muslimni itti wal ga'u. Masgiida jechuun jaarmaya manaa qofaami. Bal huwa markazun lil iimaani wattaqwa wa minbarun lidda'wati ila Allahi subhaanahu wa ta'aala. Mana ummanni Islaamaa itti wal ga'u. Mana hawaasummaan isa keessatti eegamtu. Mujarrada akkanuma jaarmayaami. Gidaara bareechanii, mana lafa afaa bareechanii, ifaa isaa bareechuu qofaami. Bakka ibaadaati. Bakka Rabbiin itti gabbaramu. Bakka itti baratamu. Bakka Qur'aanni itti baratamu. Bakka ilmiin itti baratamu. Bakka namni itti wal baru. Caayaa namni jala wal baru. Caayaa iimaanni itti haarayoomu. Bakka namni nuura irraa qabsiifatu. Fi buyuutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiiha ismuhu yusabbihu lahu fiiha bilghuduwwi wal aasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa beey'un an dhikrillahi wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaat yakhaafuuna yawman tataqallabu fiihi alquluubu wal absaar. Bakka ifaan irraa qabsiifamu. Allahu nuuru samaawaati wal ardi mathalu nuurihi kamishkaatin fiihaa misbaah al-misbaahu fi zujaaja az-zujaajatu ka'annahaa kawkabun durriyyun. Aayaata kana booda fi buyuutin adhina Allahu jechuun dhufe. Mal alaaqatu bayna al-aayatayn? Rabbiin ifaa achi dubbatee, nuuru samaawaati wal ardi, ifaa san himee achi booda maal jee? Fi buyuutin adhina Allah. Maal jechuun? Ifaan sun bakki irraa qabsiifamu, bakkiti inni jiru, fi buyuutin adhina Allahu an turfa. Mana Rabbiin jaaruu isaa hayyama baase, hayyama magaala irraa baafatan yoo mana qopheessaa irraa baafatan qofaami. Rabbi biraa bahe akka masgiidni ijaaramu hayyamni ummata Islaamaa kennan. Mana kana mana itti hawaasni jalatti wal quba qabaatu, rakkataan jala deeggaramu, habeelawelleen itti nyaachifamu. Manni kuni mana san ture. Mana kana maa alaaqatunaa bil masjid, ma akkami hariiroon teenya? Bakka jedhu naa dhaggeeffadhu waan kana. Namni najaa ba'uu barbaade. Ilmaanin najaa ba'uu barbaade. Bultiin najaa ba'uu barbaade. Hawaasummaan najaa bahuu barbaade. Fakkeessuufii mii, dhugaa si himaa beeku. Faarsuufillee mii. Waan faarfame irra deebi'anii faarsuun hiikkaa hin qabdu beeku. Na dura faarfame masgiinni. Maatiin najaa bahuu barbaade. Bultiin najaa bahuu barbaade. Hawaasummaa fi oollummaan najaa bahuu barbaade. Diini fi diinagdeen najaa bahuu barbaadde, mana kana jala dheessi, fafirruu ilallah. Mana kana jala baqadhu. Yeroo banaa qabdu hunda hariiroon tee mana kana wajji haa taatu. Dhiirtinis dubartiinis. ليكن المسجد بيتك، وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: المسجد بيت كل مسلم. مسجد نمر ربي أمنيت ربي نقبيس لمن كان المسجد بيته، نما مسجد أكمنا أفتي لاله الروح والريحان، jannata Rabbi isaa qopheesse jedha. Mana kana walitti hidhamuudhaaf tattaaffii haa goonu. Bakka ibaadaati, bakka khushuu'aati, bakka itti xaaharaman, bakka qalbii itti qulqullooytu, bakka dilii irraa itti qulqullaawan. Hoggaa as deemtu sawaabni sii katabamu, hoggaa irraa deemtus sii katabamu. Hoggaa miila mirgaa fuute darajaan ol sii fuudhamu, hoggaa miila bitaa ol fuute diliin sirraa buutu. Duniyaa gubbaa bakkiti akkanaa duniyaa gubbaan jirtu masgiida malee. Mana kana waan fedheen haa jaaramu. Xaasalleen haa jaaramu, mukalleen haa jaaramu, daasallee haa ta'u, sharallee haa ta'u. Wanni masgiida godhu jaarmayaa miti. Ibaadaan. Jaarmayni kuni muka ta'uu danda'a, dhagaa ta'uu danda'a, sharaa ta'uu danda'a. Homaa rakkoon qabu kun. Dubbii jabaan ibaada. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. عمارة حسية وعمارة معنوية. Jaarree tolchuun. Imaara. Imaaran isa jiraachisuun jabduun ammoo Rabbi keessatti gabbaruun. Garma masjiidaa haa deebinu. Masjiida akka gaariitti haa jabeessinu. أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه في اليوم 5 مرات هل يبقى من درنه؟ يا النبي صلى الله عليه وسلم. ذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. Guyyatti wudu'attee gama Rabbii deemtu kun wallaafaa sitti hin fakkaatin. Gara masgiidaa dhufuun ibaadaadha. Masgiida irraa galulleen ibaadaadha. Irraa deebi'uu fi itti as deemullee Rabbiin ibaadaa godhu. الذي يعيد لصحيفة المسلم galmeen namaa bakki itti qulqullooytu. Bakki itti galmeen namaa dilli irraa qulqullooytee galmee isaa fi yakka irraa qulqullooytu. Mana Rabbii kana. Usmaan bin Affaan wudu'a wudu'ate gaaf tokko. Wudu'a bareechee wudu'atee ثم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم تودع فأحسن الوضوء ثم قال من تودع هكذا ثم خرج إلى المسجد لا ينهزه إلا الصلاة غفر له ما خلا من ذنبه. وضوء بريتني وضوءتني النبي صلى الله عليه وسلم نمني أكنا وضوء إخنة وضوءات قرمنا ربي ديمي صلاة في ملي خوان بروتين ديمين نية صلاة به دلي سا ربي سافر رمج النبي صلى الله عليه وسلم. حديث هدو بيتا خمس جيدة ديمو في أجري خنا حديث هدو بيتا من سره أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات الخمس حيث ينادى بهن. لم يقول يا ما نجابه بربان ملكاو في صلاة شنين رت إيقظو يرو مسجد على اللبنج حريرون تينيا مسجد وجه توقفت نما تربة خقادس أرشي جلتا أرى تكو رجل قلبه معلق بالمسجد إذا خرج منه حتى يعود إليه. هقا مسجد الرابي هنگا قل ديبوتي لبوسا مسجد تهناجا مسجد كده تاول لي مبيث هقا زان صلاتني بيا هنگا ديبوتي مو قلبي ساس جرتي جيجي أكستي ناجبانا خيساو مسجدني بيدها بيا غرب جنيني تنوتي خيسة جرو تنالي دلبرتي مسجدني بيا تناتي بكا صلاتها قفام بكا هواسا الليت بكا هواسمات بكا فودا نخا اتهينو اللي فودا حلال فودا إسلاما خمسجد وجديمو أسر راقي جيسن بكا دوان الراقي جيفل مسجد خيسان كان تكاتا زيا خيستي صبرا ولين جتني ما جتن أكتي بريدو قرتيمي أكتي بريد أكتي تولو مسجدني أكاس بكا إتي نتين كنتيني itti waan amantii teenya laalchisu itti mari'annu itti qindeessinu itti karoorsinu jiruu teenya oksijiina ruuhii ummata kanaati. Komunitii guddoollee nun barbaachisu. Masgiinni komunitii uf dandeessi. Tasibbee komunitii taatanii jiraatinaa jechuu kiyyaama. Masgiinni kun waan san hundarra guddaadha. Har'a silaa guyyaa muraasa torba kana keessatti galma kam kireessitan mee isin nama dila kanaaf doolaara meeqa baaftan? Isinumaa beekaa beeke kana deebisaa naa kennuullee dirqamaa mi beeke ufuma biratti dhiifadhaa. Masgiida wajji walitti hidhamaa masgiida wajjiin hariiroon takka haa taatu keessaa'uu biyya tana hoggaa jirru masgiidni ruuhii teenya ta'uu beekaa. Masgiidni bakka rakkootii miti. Qajeeloo na dhaggeeffadhu waan kana. Masgiidni bakka rakkootii miti. Bakka cinqiitii miti. Bakka itti wal dhabanii miti. Bakka zannii waliin badanii miti. Bakka qalbii wal balleessanii miti. Masgiidni sababaa isa argatuutiin ka wal dhabnuu miti. Sababaa isa argatuutiin ka alatti wal dhabnuu miti. Masgiidni burqaa khayriiti. Bakka ilmiiti. Bakka diini. Bakka irraa namni hundi gammaduu qabu. Namni ashhadu an laa ilaaha illallah وأشهد أن محمد رسول الله مسنسته مسجد أجمدو قبل مسجد أجمدو قبل توتي أرى إفاجة قوتي إيرسته دبرتسته مسجد الأنصار مقالات هنتي أرجمسي صدف توتي إفاجة قوتي إكا في قدان وري هوجنس خخرورسس خخفلس خديجرس أما تشتن تمر اللي سيننتي لفتنا قباجرتي. Wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra itti fayyadatu nu haa taasisu jechuudha.